jirra hordoftoota chaanaalii maatii Astaayi tuubii hundinuu bakka jirtanitti nagaa fi salaamtaan teenye isin hageessu jecha har'a viidiyoo gabaabaa barnoota yuutuubii bareedaa ta'e tokko qabaddee isiniin dhiyaatteetiin jira. Kallattummaan hordofaa isiniin jecha barnoonni keenyas egaa yuutuub chaanaalii banattanii erga hojiittiin seentan wantoota beekuu qabdan murteessoo abbaa hanga afurii takka qopheessee isiniin dhiyaatteetiin jira. Isaanis namni tokko sabiskiraayibii meeqa namaa godhuu danda'a? Tokko lammaffaan namni tokko guyyaa tokkotti sabiskiraayibara meeqa argachuu danda'a kan jiruu fi inni itti aanu koomeentiin namni yeroon fi viidiyoo isin ol baaftan waliif barreessitan koomeentiin murteessaadha. Koomeentiin akkamitti akka barraa'uu qabuu fi inni afuraffaan yeroon fi sabiskiraayibii waliif goonu sabiskiraayibarii yuutuub chaanaaliin namoota gurguddootii fi sabiskiraayibiin namoota sunneetuma waliif namoota beekamtii hin qabne waliif goonu waladdaa. Garaagarummaa isaanii kanaa sirriitti isiniif ibsa. Warri Astaayi tuubii sabiskiraayibii hin godhin. Sabiskiraayibii godhuudhaan kallattumaan akka viidiyoon yeroo nuti gadhiifnee viidiyoon keenya isin gahuuf ol nootifikeeshinii irra godhadhaa jecha kallattumaan gara viidichaatti seenna. Egaa jalqabaa tokko faarra kan jiru namni tokko sabiskiraayibii meeqa akka namaa godhuu danda'u? Sabiskiraayibii meeqa guyyaa tokko namni tokko namaaf godhuu danda'a? Akkaawuntii takkaan amma fakkeenyaaf sooshaal miidiyaaleen biraa kanneen akka tiiktook kanneen akka feesbuukii limiitiidha. Feesbuukii yeroo inni 1,000 goote ad friend godhuu hin dandeessu. Inni biraa ammaas tiiktook yoo fudhatte 10,000 ol follow nama godhuu hin dandeessu. Yuutuub garuu akkasii miti garaagarummaa qaba. Yuutuubiin kanarraa garaagarummaa qaba. Yuutuubiin seerrisaa baay'ee haardiidha. Algoriizimiin isaatiis akkasumatti jabaadha. Kanaafuu namni tokko sabiskiraayibii namaaf hangam godhuu danda'a kan jiru yoon isiniif hime limiitii hin qabu jechuudha. Sabiskiraayibiin yuutuubaa garuu seerrisaa namni ati sabiskiraayibii gootee infoormeeshinaa yookiin barnoota yookiin bashannanaas ta'e waan barbaaddu harkattu san murteessaadha waan ta'eef aanlimiitiidha. Nama hanga barbaaddeef sabiskiraayibii godhuu dandeessa. Garuu sabiskiraayibii yeroo gootu kana inni hin mul'isu namarraa yeroo kaasu akka amma fakkeenyaaf follow feesbuuk tiiktookitti namni sirraa sabiskiraayibii godhee sirraa kaasu kana siistama biraatiin agartaa garuu sabiskiraayibii gootee jirtaa isa fakkeessaa garuu inni sirraa na kaasa. Kana namni yeroo inni sabiskiraayibii nama gootan dhaabbataa miti jechuun inni lammaffaan guyyaa tokkotti nam meeqa sabiskiraayibii chaanaalii keenya yoo godhe nurraan kaafne horiyyuu garaagarummaan yuutuubaroota gurguddaa fi yuutuubaroota xixiqqaa asirratti kan jiru. Amma fakkeenyaan isinii godha. Yuutuubaroonni gurguddaan namni humni 10 guyyaa tokko yoo godheef irraan ka'u. Sirrumatti irraan ka'u. Maaliif nama hedduutu chaanaalaa sana hordofa. Ni beeka. Yuutuub kaampaaniin waan beekuuf inuma irraan kaasu. Fakkeenyaan isinii godha amma jaalojuus chaanaaliin jiruun nama 70,000 fi 500 qaba sabiskiraayibara yoo baname yoo itti ilaalte bara 2022 tti waggaa tokko hin guunne jechuudha ganaa waggaa guutuuti. Saniifuu nama waggaa osoo tokko osoo hin guutin sabiskiraayibara hangana qaba. Aanlimiitii jechuudha. Guyyaa tokkotti namni 10,000 yoo si godheessu namni 70,000 si godhu danda'a guyyaa tokkotti beekamtii qabaatee ati viidiyoon ati hojjattu babbareedaa taanaan achirratti sirraan kaasu. Yuutuub kaampaaniin. Inni biraan amma Aannicha Ooroo chaanaaliin jiru kun maali? Dhiyeenya kan baname ji'a guunnee ji'a tokko guute garuu sabiskiraayibariinsi dheengadduma viidiyoo bareedaa ofiisiitiin hojjetarra gadhiifte viidiyicharraa V68 qabdii guyyaa 5 dura 5 days ago jaa. Chaanaaliinsi guyyaa 5 dura 1,000 guute achi booda jechuudha 1,500. 850 irra jira amma sabiskiraayibarii 5.85k sabiskiraayibarii irra jira. Kana saniifuu garaagarummaan namni beekamaa fi yuutuub kaampaaniin asirra garaagarummaan inni godhaalu maali? Namni tokko viidiyoo chaanaalii irratti hojjetu san nama meeqaa hordofaa distaansii fageenya meeqa irraa akka hordofamuu fi haruma gabaabaa ta'e wantoota bilbiloota akkamiin iimeelii biyya kamii banameen akka namni sabiskiraayibii godhu ni beeka. Saniifuu chaanaaloota xixiqqoo namoota beekamtii hin qabneen
hojjannu kan akka keenyaa kana ni beekama waan ta'eef irraa kaasaa hir'isaa deema guyyaatti. Kana. Kanaafuu namni hanga kuma barbaadde unlimited namni dhaabbiin qabu jechuudha. Namni hanga barbaadde guyyaa tokko sii godhuu danda'a. Inni sadaffaan yeroo komeentii waliin barreessitan chaanaalii tokko irratti viidiyoo tokko ol baaftanii ni beekaa YouTube kaampaaniin komeentii wal fakkaataa amma fakkeenyaaf namoonni hedduun TikTok irraa fa'aa wal erganii yeroo baay'ee baay'inaan bakka takka dhaqanii achirraa hin dhufe achirraa hin dhufe jennee komeentii waliin barreessan. Inni saniinuma barbaachisaa miti jechuudha. Sani maal godhaa ni beekaa kaampaaniin yeroo kana sa'aa asii gidduutti nama hanga kanaa chaanaala kana sabiskiraayibii godhee sani namni hangi kun ajajaan wal guddisuuf je'eetuma wal fayyaduuf je'eetuma malee viidiyoo waliin laalle saniifuu kaampaanii kan inni fayyadu je'eeti irraa deebisa walirraa deebisi YouTube kaampaaniin sa'a 24 keessa yookaan 48 keessattis godhuu danda'a. Kan ati sabiskiraayibii duraan qabdullee si adabuu danda'a jechuudha. Sabiskiraayibii ati duraan qabdullee fuudhee sirraa buusuu danda'a ni hir'isa. Saniifuu komeentii wal fakkaataa komeentii achirraa hin dhufe an abaluu komeentii abaluu ni erga jirtu walumaafu barreessuun inuma barbaachisaa miti walii hin barreessinan jaa inni biraa garaagarummaan yuutuubaroota gurguddaa fi yuutuubaroota xixiqqaa yuutuubaroonni gurguddaan chaanaalii isaanii irra viidiyoo barbaadama yoo ol fa'an yuutuub kaampaaniin ni beeka akka fedhe xabbaan fedhe sa'aa fedhe deemee sabiskiraayibii goonaan irraan kaasu komeentii illee akka feete komeentii akka feete barreessi irraan kaasu garuu yuutuubaroota xixiqqaa ni beeka. Yeroonii fi nama sirri sii godhallee sirraa hir'isu jira jechuudha sababa haanii sanitti akka ija namni wal fayyaduuf malee viidiyoo walii ilaaluuf waliif godhe jee wanni hin jiru. Saniifuu isinirraa kaasuu danda'a. Yuutuubaroonni bebbeekaman immoo namni kompiitara tokko yookiin bilbila tokko namni akkaawuntii 500 goonaan sirraan kaasu. Sababni isaa yuutuubara guddaadha. World wide addunyaa guutuutu sabiskiraayibii godha. Nama baay'eedha. Lookeeshinii adda addaa irraa sabiskiraayibii hirkatanii hin qannasu sabiskiraayibiin isaanii. Komeentiis waan fedhe barreessi. Waan seeraa ala qofaan barreessin malee inuma irraan kaasu. Komeentiilee ammas yeroo barreessitan komeentiin baay'een nama fayyaddu komeentii bareedduu ta'uu qaba. Komeentii deeggarsaa, komeentii fuula duratti chaanaalii san ceesiftu ta'uu qaba. Komeentii ammas chaanaaloota baay'eedhaaf chaanaaloota afaan naannoo wayitii yookiin afaan biyya ati keessa jirtuutiin hojjetu kan namni viidiyoo yeroo ati ol baaftu haa ilaalu jettee yaaddu irratti hojjetu komeentii baay'ee chaanaaloota viidiyoo nama hedduu jalatti ol baasuun si fayyada. Sababni isaatiis yeroonii fi mul'achuu jechuudha. Komeentii nama barreessuu jechuudha mul'achuu jechuudha karaa biraatiin yaada bareedaa yaada deeggarsaa. Chaanaalii tokkoof bu'aa qabu barreessuun baay'ee barbaachisaa sababni isaa deeggarsaa karaa biraatiin namni biraa namni viidiyoo san laaluu achi jala si argaa. Saniifuu haruma salphaa ta'een sabiskiraayibillee si godhuu danda'anii sabiskiraayibillee dabalattee jechuudha siistamii biraatiin. Kanaarraaf barnoonni keenya kan yuutuubii hanga yeroo itti aan walitti deebinutti namaan aan yeroo nam viidiyoo godhiise dafee viidiyoo kan jalaalee koomeentii naaf godhu. Piiniin godhaa isa kana namaan hanpiin godhu hunda sabiskiraayibii laayik sheer naa gootanii hanga yerootti aan walitti deebinutti nagayaan turaa galatamaadha.